Yooyaa ammallee yooyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan kun kan yeroo bitteenyu irra dhufu amma jalqaba. Oduu galgala kana saniif dhiyeessin keessaa oduu sukanneessaa Benishaangul Gumuz irra dhuftuun eegal. Guyyaa tokko eegee ministeerri muummee Benishaangul malee namni 100 olii ajjeefaman jiraatota dubbifne. Mani isaanii mana keessa bida qabsiisanii innaan isaan innaa ba'uu qawween warra harka keessaan olitani shukkoon ajjeesu. Talaalii COVID-19 fudhachuuf amanamummaa qabdu nan fudhateen haasofne. Garuu guyyaa tokko na qaba jedhee ofirratti eegan ture jechuudha. Otuma kanaan jennu talaalliin kun dhufee koonfidensii addaa natti uume. Gaazexeessaa Ibrahim Haji Alii akkamiin yaadatamaa sagantaa keessatti saniitti himne oduu gaggabaaboo addunyaallee saniif dhiyeessaa an asli galgalooti nuu dhiyaadha. Itoophiyaan waan daangaa isiitiif Suudaanii raawwataa jiruun Suudaan eegachiifte. Biyyoonni lamaan kalee Suudaan magaala Kartuumitti marii gaggeessanii turan. Eegii lolli Tigraayitti eegaleen booda daangaa biyyoota lamaanii daangessuutti wal dhibdeen dhalatte. Ammayyuu ittaana gabaas qabu. Itoophiyaan gama daangaa Suudaaniin sochiiwwan taasifamaa jiran waliigaltee duraan taasifame kan cabsudha jechuun aariitiin akka dhaabbatu akeekkachiifteetti. Akeekkachiifni Itoophiyaa har'a dhagahame. Biyyoonni lamaan guyyaa kaleessaa eegalee dhimma daangaa irratti mariin Suudaanitti gaggeessan har'a xumurameera. Marii kana irratti jila Itoophiyaa kan hoogganan ministeera muummee ittaanaa fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonninidha. Akka miidiyaaleen biyya keessaa gabaasanitti wanti daangaa irra mudate waliigaltee biyyoota lamaanii kan cabsedha jedheera mootummaan Itoophiyaa. Dabalataan tarkaanfiin Sudaan dhugaa lafa jiru waan jijjiiruuf atattamaan akka dhaabbatuu fi wanti hunduu bakka duriitti akka deebi'u Itoophiyaan gaafatteetti. Akkasumas miidhaan guddaa qonnaan bultootaa fi abbootii qabeenyaa irra dhaqqabe xiyyeeffannoo akka barbaaduu fi atattamaan akka sirratu Itoophiyaan gaafachuun dhagahameera. Walga'iin itti aanu yeroo mijatutti Finfinneetti akka taasifamu biyyoonni lamaan walii galaniiru. Erga mootummaan dhaabatii beelleeffate tarkaanfii fudhachuu eegalee gama daangaa biyyoonni lamaan itti wal dhabanitti walitti bu'iinsi mudateera. Kanaanis gama lamaanuu lubbuun akka darbe ibsameera. Ta'us waraanni Sudaan daangaa irratti waraana hedduu bobbaasuun lafa kiyya jedhu fagoo adeemee to'achuu isaa miidiyaaleen biyyattii gabaasaa turan. Adeemsi Sudaan garuu Itoophiyaa hin gammachiifne. Weerarri kooronaavaayirasii waggaa darbe addunyaa qabatee lubbuun miliyoona tokkoof 1,700 olii galaafate nam miliyoona 78 caal immoo vaayirasicha irratti argamuun ragaan yuunivarsiitii Joon Hopkins mul'isa. Namoota vaayirasii kanaan hubaman keessaa tokko ogeeyyii fayyaati. Tallaaliin Faayizaa dhiyootan kennamuu eegaleen namoota fudhataman keessaa tokkonas Daraara Daadhii. Daraaraan magaala Saan Hozee Kaalifooniyaa mana yaalaa Plumtree keessa hojjeta. Tallaaliin eegalu isaan ofiitti amanamummoo itti dabaluu himan. Dhugaa dubbachuuf hagammaatitti anillee kanan hin qabamne rabbumatu harka narra qabee malee namoonni hojjettoonni illee warri hojjennu illee baay'eetu waan kanan qabamanii rabbumatu na eege hagammaatti homaa hin qabamne garuu guyyaa tokko na qaba jedhee ofirratti eegan ture jechuudha. Otuma kanaan jennu talaalliin kun dhufee koonfidensii addaa natti uume hagammaa hin qabamne kana booda immoo wanni kun argame. Firii ta'een hojjedhaa homaa rakkoon hin jiru kan jedhudha. Koonfidensii guddaa natti uume. Tarii ogeessonni fayyaa kaan maal jedhu miira akkamii qabu? Kanneen akka keefaa yaaddoo qaban tarii miira akkamii keessa jiru amma? Warri hin fudhan illee hin jirani garuu nama hundaa miti. Namni dhibee adda addaa qabu fakkeenyaaf namni immune systemii rakkoo qabu maybe rakkoo white blood cell nacci jedhamtee waan jedhamu kana rakkoo adda addaa warra qabanii. Fudhachuu fedhiin qabani garuu namni normaaliin namni fayyaa guutuu qabu hundi isaatu dabareenus hin ga'u amma dabareen isaatu nama hin ga'u maaliif manni yaalaa kana kennu kuni namoota murtaa'ee fi hiriira galteeti amma bookdi ta'e the whole week namni baay'een hojjetaan hiree kana argate hundumtuu jechuun hin danda'ama warra dhibee addaa darbee dhibee adda addaa warra qabaniin ala namni baay'een fudhachaa jira. Isatti aanumoo yoon fudhata gaa marsaa lama akka fudhatamudha kan himame. Guyyaa 21 booda. Guddaa galatoomi. Eeshi brother galatoom fayyaa. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo isiniif dhiyeessina. Jalqabaan filannoon biyyaalessaa marsaa ja'affaa ji'oota muraasan booda gaggeeffamuuf paartileen qophaa'aa turan keessaa 26 ulaagaa kaa'aman waan hin guunneef haqamuu boordiin filannoo biyyaalessaa beeksise. Dhaabbileen siyaasaa maqaa Oromootiin hundaa'an 9 fi kan maqaa uummata magaalaa Finfinneetiin hundaa'e tokko kanneen haqaman keessa jiran.
Dhaabbati walaabummaa pireesiif gaazexeessota dhaabbatu Committee to Protect Journalists jedhamu CPJ'n barkan keessa gaazexeessota 30 ajjeefamuu bu'a qorannoo haaraa baaseen ibsa. Sababa hojii isaaniitiif fo'amanii ajjeefamanii bara 2019 ture irraa dachaa oliin dabaluu ibsan. Dooniin waraana Ameerikaa Soomaaliyaan baatee humni waraana isaanii 700 olii biisuun baasuuf waraanni kun Al-Shabaab waraanuuf Soomaaliyaa bobbaasanii ajaaj President Donald Trump loltoota Ameerikaa cuf galchaa jedhirraatti ba'uu jiran. Gaazexeessaa fi artistiin gaamessi Ibraahim Haji Alii kan ogummaa hedduu qabanii fi artii afaan Oromoo guddisuu keessatti gumaacha guddaa taasisan beekaman har'a addunyaa kanirra boqotan. Ibraahim bara dabree galee dhukkubsachaa ture yeroo dheeraaf yaala argachaa turan. Waltinni afaan Oromoo keessatti baroof hedduuf kan tajaajilaa turan Faana Broadcasting Corporate keessatti gaazexeessummaan yeroo dheeraaf hojjetan. Keessumaatti sagantaa isaan qopheessanii dhiyeessan Faana afaan Oromoo jedhamu namoota hedduu biraatti jaalatamu. Ibraahim har magaal Finfinnee tawwaalam. Faana Broadcasting Corporate kutaa afaan Oromoo qopheessaa muummee kataan obbo Idris Guddatoo dhimma obbo Ibraahim irraa akkan jedha. Jalqaba irratti faanni afaan Oromoo qabeenya Euroolas keessatti nu dhiisee darbe keessaa tokko jechuun ni danda'ama. Faanni afaan Oromoo tiimiin kun waamichumti moggaasa isaa kun yaada isaati. Tiimii isaa isatu boce. Isatu guddise isatu kunuunse jechuun ni danda'ama. Abaqaalee asiin ga'e jechuun ni danda'ama. Hanga har'allee achi keessatti sagaleen isaan dhaga'ama. Faana afaan Oromoo lammaffaadha jedhee kan ani fudhadhuu fi kan ammallee sagantaa garbirootti guddatee nu wajjin fulla'ee jiru. Qophii qabiyyee sirbaa jedhu tokko achi keessatti sirboonni keenya kan aadaa kan uummata keessaa maddan baay'een isaanii kakaabaa gara lixaatti kakaabaa gara kibbaatti kibbaa gara lixaatti kallattii afraniinuu wal hubannaan akka uumamuuf jecha hiika itti kennaa dhaggeeffataan hedduu deebii yaada irratti kennaa ture. Gammachuudhaan simataa ture. Nama Oromoof galatee Oromoof jiraatee Oromoodhaaf jechuun ni danda'ama. Jireenyi isaa guutuu hanga maqaa artistootaatiin namni asii achi deemee faayidaa adda addaa barbaadu Ibraahim gaaf tokko balbala faayidaa dhaabatee hin beeku. Wanti afaan Oromoo keessatti qooda fudhatee kallattii kanaan gumaacha guddaa godhee jira. Jiruu isaa guutuu uummata Oromootiif dhugumaan jechuudha kan fakkeessaadhaaf yookaan har'a inni waan boqateef maqaa isaa dhaadheessuudhaaf leellisuudhaaf dubbannu osoo hin taane qabatama jireenya isaatti kan akka dubbannu nu dirqisiisa jechuudha. Akkanaan beeka Ibraahimiin. Mee keessattuu obbo Ibroon nama beekumsa hunda galeessa qabudha gama ispoortii, gama muuziqaa, gama aadaatiin, gama afaanitiin. Mee kana hoo akkamiin ibsitu isin tarii walitti dhufeenya hojii qofa osoo hin taane hiriyummaas ni qabdu. Beekumsa isaan qaban akkamiin ibsitu? Mankuusaati Ibroon jechuun ni danda'ama. Ispoortiitti gaafa garagaltu, muuziqaatti gaafa garagaltu, gara aadaatti gaafa garagaltuu fi seenattis gaafa garagaltu waliigalaan hawaasni inni irraa hin dubbanne hin jiru. Naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakal Aana Bulaanatti haleellaa qamoonni hidhatan raawwataniin namoonni 100 olii ajjeefamuu akinoollee jiraatonni himan. Godina Matakaliitti ajjechaan sabaa bu'uura godhatee irra deebiin raawwataa ture. Ajjechaan kun eegikalee ministeerri muummee Abiy Ahmad qondaaltota mootummaa federaalaa olaanoo waliin rakkinicha furuu fi jiraatota waliin mari'atanii deebi'aniin booda raawwate. Jiraataan Aana Bulaan BBC'n dubbise ajjechaan raawwatee sukanneessaa ta'uu hima. Ammayyuu ittaanatu dubbise. Amma namni fira keenya du'eenaani waan isaanii amma shanyee bu'aa jirna. Abbaa koof firaadha baay'ee firaadha. Eenyudha moo? Kumarraa. Obbo Kumarraati? Obbo Kumarraa. Yoom ajjeefaman? Har'a ganama sa'aatii 2. Eenyutu ajjeese? Warra shiftoota. Isaan qeeruma turanii? Bakka baay'ee nama fixanii har'a. Nama meeqa fixan? Amma makalaakiyaan fixanii. Sa'aatii 5 jaaraa dhaqanii isaanii seebaa namni funaananiiru akka 70 reessa gana gootiran deemne gana katamaa bichaa 70 funaananiiru. Reeffa 70 sassaabanii lakkaa'aniiru? Ganaadha gana jimaaree 300 namni caalaadha ganaadha funaanamne. Kanaafuu lakkoofsi namoota ajjeefamanii 100 caalaadhaan jechaa jirtaa? 300 irra caala ganaadha makalaakiyaan funaanan jiruudha.
Amma reeffi eessa jira? Reeffi sassaabame? Mana isaaniirraa funaananii kaa'anii dhiisan. Eessatti ajjeefaman? Manni isaaniirra mana keessa abidda qabsiisanii innaan isaan innaa ba'u qawween rukutu. Ahaa, manatti ibiddi qabsiisanii gaafa miliquuf manaa ba'an immoo ala dhaabatanii qawweedhaan rukutu? Bakka hunda akkasuma ajjeesanii? Qestoon shukkaanii maashonii aggatanii mageessanii caaka keessa. Ahaa, kan ukkaamsanii fudhatantu jira? Baay'eedha isaanii. Amma teessa jirta? Magaalaadha moo baadiyyaadha? Magaalaadha. Ahaa, magaalaa maal jedhamtu? Bulan. Duuba kee sagalee dhagaa bataskaanaadha jirtu? Ahaa, awwaal jedhataniiti? Ganaadha boor malee har'a hin danda'amudha. Ganaadha mana keessa dhiisanii bo'aa jiru namni malee fira gana hin dhufne. Firris hin dhageenye? Gana ijoollee isaanii gana hin dhufne. Qawweedhumaan immoo maaliin ajjecha raawwatan? Isa amma inni qawween ajjeessan. Isa fira keenya. Namoota akkamii ajjeesu isaan? Dhalayyuu dhiirayyuu ijoollee hin jedhan isa argatan diimaa hunda ajjeesuu darbu. Diimaan maali? Maal jechuudha diimaan? Warra qeeyyoota jechaadha. Fuula diimatan moo? Shinaasha hin jedhanii Oromoo Amaara hin jedhan hunda ajjeesuu darbu. Qawweedhumaan ajjeesu? Warra harka keessaan ol lixani. Shukkoon ajjeesu. Warri fiigaa turan immoo qawween ajjeesu. Sa'aatii meeqatti dhufanii gaamma isaan? Sa'aatii 3 akaabii dhufanidha. Barii dhufanii? Barii dhufanii bakka ajjeesuu jammaranii mana gubee jammaran. Hospitaal magaal bulan argamuutti nasii ta'uun ka hojjetan namni maqanaaf dhossaa jedhu haleela raawwateen namoonni 40 ta'an gara isaanii dhufuu dubbatan. ጠዋት ላይ ተኩስ ነበር ተባለ ወደዛ ቦታ ከዛ ገነመ bakka sanatti dhukaasni ture jedhame sa'aatii 5 booda namoonni lakkoofsan 30 hanga 40 ta'anii fi miidhaman yeroo ammaa hospitaala jiru kanneen miidhaan guddaan isaan mudatee jiru karrasaasaan akkasumas waxxeen waraanamanis jiru kanneen baay'ee miidhamanii hospitaala seenan jiru hanga yoonaa kanneen hospitaala dhaqqaban keessaa daa'imni waggaa 4 taatu duuteetti namoonni achi dhaqanii arganii dhufan akka nutti manitti namoonni 150 fi isaa ol ta'an ajjeefaman yeroo jedhama reeffi hin baanes jira. Haa ta'u malee sabab galtee meedikaala hin guunneef kanneen isaan bir dhufan tajaajila guutuu argataa jiru jedhanii akiyyaanne BBC'tti himan. ያለው ትራንስፖርቴሽን ችግር ስላለ ግብአቶችን ማሟላት አልቻልም ነበረ ታጅበን ካልሆነ በስተቀር ለተቋሙ አገልግሎት መስጠት sababa rakkoo geejjibaa tureef galtee meedikaalaan guuttanni ture yoo waraanni wajjiniin socho'e malee qoricha fiduu hin dandeenyu ture kanneen miidhamanii nu bira jiran gargaarsa duraa yoo ta'e malee wal'aansa sirrii argatu jechuun rakkisaadha wal'aansa kennuufuu humna hospitaalichaan olidha. Bulchaan godina Matakal dhimichi gaafannee obbo Antikut Shittuu walgaa'irra jiraa hin dhageenye jechuun deebisan. Gamkaaniin dubbii himaa naannichaa obbo Mallasa Bayyaanaa haleela raawwachuun mirkaneessee garuu namdu'ee odeeffannoo guutuu akka hin qabne dubbatan. የጉዳት መጠኑ በጣም ከፍተኛ እንደሆነ ነው እዛ አካባቢ ላይ ባለኝ መረጃዎች የሚደርሱኝ odeeffannoo dhaqqabaa jiruun miidhaan dhaqqabee jiru olaanaa akka ta'edha. Aanaa bulan ganda bakkujjii jedhamutti humnoonni fara nageenyaa tarkaanfii fudhataniiru. Taateen raawwatee gaddisiisaadha. Erga dhukaasni dhaqqabee booda raayyaan ittisa biyyaa humni fara riphee lolaas milishaanis rakkinicha qolachuuf carraaqaa jiru. Hanga dhumaatti qulqulleessuuf humni dabalataa seenee humnoota fara nagaa irratti tarkaanfii fudhataa jiru. Ajjechaan Beenishaangul dhaqqabu kun ka duraati miti. Duraan mootummaan Itoophiyaa gareen ajjechaa kan raawwatu TPLF walitti hidha qabaa jechaa ture. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya karoo biyya ganumaa an waliin turuu keessaniif hedduu isin galatoomfanna. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Qopheessan sagantaa kanaa ammaa yoo ittaana ture kan isiniif dhiyeesse an Aslii Galgalooti yoo waaqee jedhu borsaatti akkana walitti deebina nagaa waaqa keenuu bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhan bula.